radio sagale walabuma oromiat radio sagale walabuma oromia karamar sariti independent oromia.org torbaniti yoro makane sini biat amajerka radio sagale walabuma oromia akekap sokan saboro mobilisab yoro mo walab senna demokrasi faqam bulu debi seni gari labu godam degger akekap sokan abgalli sufi sojjet bermadumman oromo daf iga blafe ilman oromo ugo majede aman agge fatto tasas wore ga makali kanaf kakasu charrak kun radio sagale walabumma oromo kun sagantaa tamsaasa kallattii raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa kibxata bitooteessa bultii 31 bara 2020ti nagaan keenya bakkuma jirtan cufatti isin haa ga'u dhaggeeffattootaaf ordoftoota raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa jaalatamoo ashama kan isaan yoo ifate anatiiki dhugaasaati turtiin keessan haga xumura kurfii keenyaatti nu faanaa ta'uuf isin hawwataa itti fufuun ijoolee muummeffannaa kurfii keenya guyyaa irraa isinitti mu'un gara guutummaa isaatti waliinuu taakkina. Loltoonni mootummaa kuneeffataa Empaayira Itiyoophiyaa Kolonel Abiyyiin durfaman duguugiinsa sanyiif mancaafama qabeenyaa gannoottan lamaan kana lixa kibbaaf giddugaleessa Oromiyaa keessatti walitti fufiinsaan geggeessaa turan jabeessuun guyyaa arraas lixa Oromiyaa machaa Konyaa Wallagga lixaa hona mana sibuu magaalaa Mandii keessatti Oromticha Solomoon Taaddasaa Lataa jedhamu rasaasa sadiin rukutuun magaalicha keessattis yandoo rasaasaa roobsanii uummata shoror keessaa ooluun gabaafameeti jira. Kun kanaan osoo jiruu mootummaan kuneeffataan Empaayira Itiyoophiyaa sababa weerara dhibee koronaa vaayirasiin walqabsiisee neetwoorkii bilbilaaf intarneetaa muree ture deebisuu fi hidhamtoota hiikuusaa miidiyaaleen kan awweensaa jiru ta'ullee neetwoorkiin bilbilaaf intarneetaa banne jedhan kunniin honoota lixa Oromiyaa machaa muraasa keessatti ta'uu fi hidhamtoonnis kan hin hiikaminii fi Konyaalee Gujii lamaan keessattis rakkoon wal fakkaataan dhalatee jiraatu ka dubbate Oromtichi Gujiidha. Oromoonni Konyaalee Gujii lamaan irraa hidhaman agammaatti kan hin lakkifamin ta'uuf bakki isaan itti hidhamanii jiranis kan hin beekamin ta'uu dabalataanis ilaa ammaatti daballoonni mootummaa kuneeffataa Empaayira Itiyoophiyaa amma Koloneel Abiyyiin durfaman kun dhimma jaarmiyaa badhaadhinaa takkaa'uu bilisiginnaa isaaniidha uummata walitti qabanii barsiisaa ka jiran ta'uudha kan odeeffanne. Bal'ina odeeffannoo Oromticha lixa Oromiyaa machaa hona mana sibuu magaalaa Mandii fi Oromticha Konyaa Qellem Wallaggaa irraa arganne akkasumas gara kibba Oromiyaa Konyaa Gujii lixaa hona bulee oraatti bilbiluun Oromticha Gujii tokkorraa fudhanne cufayyuu sagantaa kanaan wal duraa duuba kan isiniif dhiyeessinu ta'a. Jalqaba irratti lixa Oromiyaa machaa hona mana sibuu magaalaa Mandii keessatti guyyaa irraa loltoonni Kolonel Abiy Oromticha Solomoon Taaddasaa Lataa jedhamutti dhukaasuun rasaasa sadiin rukutuu fi magaalicha soror keessaa ooluu kan nutti hime Oromticha machaa lixa Oromiyaa magaalaa Mandii irraa odeeffanni isin dhageessisuun sagantaa keenya aanfannaa itti dhiyaadha. Balarratti wantiki xinnoo namni nadaajii guuttachuu dhaqaara natti fassaabaadha akka namni reetti garuu wajjinaa ta'e abuheeraa sinnaa bina deemaa ollolanii isa booda isaan ol qabatan. Keessumee diimaa ol qabatan inni tokko irratti rukutee dhame gaan nama lama isaan isa kana qabatee edda miidheerra ol keetii isheetiin immoo rukutte natti fakkaata. Baali seeratu jiramoo yoo seerri jiraates ammoo yoo inni seera sana cabsa silaa tarkaanfii gara saasaa rukutuutti irratti fudhachiisuu qabalaa silaa. Maaliga jechuun inni waan biraa waan balleessu iyyuu hin qabu. Isaan akka garaa isaanii godhuu jechuudha waanti jiru
kunilu wan suni ko dan wan ta mai ru amanare ni garo ji de mara dan bi de mara o faira sera mura nan ni ga du ka da kai ga o lu o le ramma ta yi rana de da mo ta na da faru tin ga ni ga ta rabbe kon ko la ta ta mi ta mo kon ko la ta solomon o fatrosun za wa ni ga la ba ti na ga ti no kon ko la ta gudda jal qaba wule da ruku tan jidan lolto ti kun lei jal qaba ta na bele te se ya sa ar ka ti qaba tan le man de tai Ikan sah goror hutan. Rumput alam ini kan ofretika macam ada ni kasih tu nanti. Ani gamana rumput tak ofretika bannan ini to komod ukasim. Ini to komod atau ukas ini kan apa dia kan? Ini kan apa nak saya ambil? Bisa ambil jual tu boleh. Tama tu boleh. Awan tu kondo, awan tu dah murah. Tuan brand. Rasa sini afuridan kan? Afranu mac kesuma daripemu ke itu fila? Kesuma deh ini straight ini marah. Kalau kamu dah diskira, nanti tingkap bannya tama tu boleh. Rasa bawa tuan ni kamu ada mana dia nega jual. No mata sangat di daerah sana malah aku tak ada dari sekarang ni semua semua aku tak ada kupi berpanti ke semua tu no di je mata sangat bulan sih ke setiap daerah sana ada orang orang. Erga esok aku tak ni boleh semua luka aku dah ture wajar tu sudah geram magalah mendiket kanola. Ia mula matu kita cara ni nani operasi luka yang sama tak kos. Lalu tu matu? Nami saya ni aku tak ada di nawa macam kita mana kita kari orang lah macam tu nama aku tak. Amma ga Solomon acu mabstalam mama gala mandi jiracu. Ya sudah lah gala mandi jiran. Baik nama kita sih saga amma sarar interneta bilbila ga umma barakma lama fi kula segali senir rasa. Baik tu arra kan dia bi amma. Network tu? Network tu baik tu lama tadi mana lo saja ke apa kalau portal dia nak. Imma ibe coronavirus amma kuno biyo tu mera gudetan yufit ajaru. Ethiopia tis biyota Afrika educate tis argame ya do tajru kana kana drowan tokko wanku bakabden inkabden chura moro monili tajirtan ya adam ni go kabulo huma wali ke jamal je na male bayu fata raga alicha mo sora chi sate e amma ni wcha ro ya ati malli dhe re ngadda wa ol gei to de garadam dollo dake dam dollo na jo ra ke galu makana ummata sana ab gadde ya tau mala tau ga uga tau ummati tiye nun ne atu wali narjini gala se ne si ni kayo bali ni dakale se gra ala je ru na sane amma te ga boi tu maiya male wana te ni ga mammo gal de ya mele formata wan ta tauni la lawan te dame asa e de de arramo te no mami dia sila mo gaddi fa me kada di fa mo te ta mo jingol ka ba te mo ga gaddi fa kanam basin dage simne kun odifanno gutorom te chali toromia macca hono mana sibu magala mandira arganne da kuma fan oromti charra dage san oromti chi solomon ta dasala ta jedemu guya arra magala mandi ke setti Rasasa loltoonni kolonel abiyyitti dhukaasaniin rukutamuu fi yeroo ammaattis hospitaalatti argamu dabalataanis loltoonni kolonel abiy magaalaa mandii keessatti yandoo rasaasaa roobsuun uummata shiroor keessaa oluudha kan inni dubbate akka waliigalaatti oromoonni lixa oromiyaa machaadha rakkoo wal fakkaataa gannoottan lamaaf irratti deemaa ture jala ka jiranii fi arras akkuma kaleessaa qabeenyi isaanii saamamaa ka jiru ta'uudha addattammoo Oromtichi Solomon taaddasaa lataa jedhamu kun nama gaarii hawaasa keessatti dhageettii qabuu fi abbaa qabeenyaa ta'uu kana duras yeroo garaagaraatti tarkaanfiin ajjeechaadha loltoota kolonel abiyyiin irratti aggaamamaa turuudha kan oromoota kabiraa irraa odeeffanne. Kanatti aansuudhaan ammoo haala oromoonni konyaa gujii lixaadhaa keessa jiran odeeffatuuf gara hona bulee oraatti bilbilee odeeffannoo oromticha gujii tokkorraa arganne isiniif dhiyeessina innis muuziqaa ce'umsaa kana booda dubbii saanfataa itti dhiyaadha. Egaa akkuma waliin quba qabnu oromoota lixa oromiyaa machaa akkasumas ka gujiif booranaa mootummaan kun lixa biyya obbaasaa ture neetworkii bilbilaa fi akkasuma ibsaa fi ka intarneetaallee irraa mureedha gidirsaadha jira dhibeen koroonaa vaayiras jedhamu addunyaa. Guutuu obbaasaa jira neetworkii immoo irra deebifnedhani garuu gara wallaggaatis gujiitis bakka hundatti dalagaa akkan jirren dhaga'e akkuma waliigalaatti maal keessa jira oromoon gujii? Oromoon gujii amma kana warqee amma irra jiru dhukkubni kun keessumaayyuu baay'atee jira Itoophiyaalleen nama 13 qabatee jira waan taateef dabalaa deemaara jedhanii awaajii dhaabanii awaajanii gabayaalleen akka hin baane. Akkasumas ammallee namni wal bira kan hin dhaabanne meetira lama wal walirraa fagaatu jedhanii konkolaataan illee akka hin fe'anne mootoriin illee akka hin fe'anne har'arraa kaasanii kun amma dhaabbatee jira uummanni miilaanis magaalaa yoo dhaguus ari'aa karaa araaruu jiranii mootorii bittiin jedhu konkolaataan bittiin jedhu uummanni bittiin jedhu magaalaarra gara baadiyyaatti akka babbaatanuu jedhanii gara duuba deddeebisuu jiranii kanarra jiranii beektaa namni
dukuman ini kalau melayu saya koricha gacung dan dengne. Ani juga ada mati orang dukuman ini kerana mana koricha kuta jadi okesa mana koricha galca jangan dengne dukum doktor atau fula dia kufijecha mati seni jalan. Emale nene jalan sih walaupun hendam dengne korumi hati tiama karena fakta agama dukuba kanani. Ega dandin tiyara biya amba tigara Ethiopia galchu katopia le biya amba kahinna negochu oso kabu motumani agu makunno torbeto kudurati tiyari China le gara Ethiopia rufature kachiopia zbija gara gara de mature isakana moa yondi balale fatata turani ibenku nakani Ethiopia se nulenkango de motumadu majete o umbatni komata ammale kuno torbe duma darbe kana kessa yero addunyano lbakadda je tutti godina gujili ta ho nabule orav nanno sanittiyu olgaite sisaturan ummatol ittikabani kaje dutujira mesa kana kana awazni akamittilala yadonjira adewalla tujira isa kana ummatani modu kunni kunni kejira wolbrante ina wolira fafagada namni hida melenga difa mafani ninja dani ifi fimoni magala godinite anabule ora seta koratya godina gudina liza kana ana dadawa korate a toreti ana gudi lita magala toreti ti korai sani kanate a fulate a kanate maambar si sani yenne yenuti la ana bika malati nga kanu sirna parti bada inna kana jika ma umate kuda chuka ba kayo sirna milini ki diya bar si sani wankana kana eru nuba wankana wankana roji jiratani kane umoni kani ni modu kumni kifera ammo ulbirata kainna gambi ani umata ammo yato uljijiru yu waka uljijiru gudani iban gama rukuba kanani yu gama motumati umasara kiamera jatea kalmata kodiki ya adani ofisi mwani yi kumni biya alati kife biya alati jatani garuna mota jaltaltoto kutu kasa biyota alara biya kana sena nu yu ogiun dandene akasan sena miti biise rukuba kanale akabijati kana ni wara rukagode kawa motumati jatumu karaka baba niswa kana damati yaani motumu makana tukucha kabiyya kesab facha ukagode kiyari kosa kosa yo biyasti kana biya laki balalu hinogu kabiyya kesa biya la garbiyya kenasiyo balalu hinogu ikiri ise kaya dukua biya kaksiyo kaya dukua biya kabatera jela beka iba umatarasu umatakana miru vidugugu kabarbade motumu makana gama kani ni muaka kadiba menani hiyala mne gama kani ni kakoo matakana mwultina imabane akana mi duawo lakizo akana mi dela dukua wo lakizo akana mi mida muyu iba tokata namarake motumu makana jela ni akana matokotiti jela ki akka ummataatti ummanni akka walittiin dhufne akka waan ummataa eeganii fakkeessanii gama kabiraatiin ofii isaaniif ammoo ummata walitti qabanii ol ga'ii waa'ee jaarmiyaa isaanii ka badhaadhinaa yookaan bilisiginnaadhaan sana barsiisaa jirudha kaafte dhugaadha kun konyaa gujiibaaf lixaa keetti boranaa keetti akkasuma deemaa turte inumaa gara lixa oromiyaa maccaa konyaalee wallaggaa afran kana keessa ammoo pirezidaantii mootummaa naannoo oromiyaa ka jedhani pirezidaantiin oppiidoo kaan shimallis abdiisaadha jila qabatee deemeetu keessa maraa ture egaa gochaan akkasii kun teessuma akkasii kana walitti qabuuf uummata kee deemuun bakka biraatti mul'atu gujiidhumaa booranaaf wallaggatti ta'aa jira isa kana meettamitti laaltate aabbo. Ankara gama kiyi amman seta gama oromoni witi fate didda garbuma nano kana guji lika guji bahati bora na wolaga arranu jachu oromoni kulen adma wuldu kada abanu oromoni kalama sila kana kesa argamanu imina wa kabanu fijecha ibara ko fada niti kana kana kagodan jidan yala kiyi ibara ko fada ki motuma ko kana kagodu ka onana refo jillen dubanne tre bifati yara ti lukuta jira bosona bagadda magalatti gal ajade beela fi debu fi ni hori ragala chuda jesuda chane mani jade malti ke se ma hal malti ke se jade ummata thola ummata dakha dararu jira kan ma qarti se di bai fi addani kun ne ikifo fe jada ngama ki yan kan oromonni guji kun ga yo tikkate abban worra da ma tin dibashani do to ko tolti qaba mani akka sangi fama turani akka noranne akka omishan lentol famani baadiya da yokan gandenge sagara magalatu ofa akka turan nu kafte da turte gama buratin ammo namne akka lira fagatu jeda idamton leni ba wafanin dubbata wansan lengo ne jette oromonni danu da kan konya guji ba blita kai da mani jirani gara buratille worfi aman jiru konkolata eddu da ni torbele man kan de fadden tur akkam ta oromonni da jiran kun gaddi famani dimadi be kana hidati imba usa jele sana afanu man dubbata di semo jitti keera motuman kolel abiji kun Estrategi kana motumman kun ummata kana gure hidu fijecha jarrate duru bukumni hunu dugana tin fakkata duru galle biyo talala re dugalle te dugana ta fakkatu daka ummata wambe ne ummata ima siyasa ndene ima wato ko kambe ne kagure hide mo namata wato ko disa jira namota ka amo manni baballa isa tkenname achimata u kawajde akas ke sise na jira ni damtoni na no rawe na da walanu mana balla balla ni kenname ka ne sabale mana sanke sale ti manu ko ngulina inkanne kana ke jira jira namito ko aga namawi nama
umat madakatin hari ini siapa gudul lelang demi nama kena kanal nama butani mana dah cara ulgula kan mana sakai dan dia ku ganggu agak kan nanti rene ganggu ale mungkin nanti bibit kita ni nama kan nama sokolam arga dia udur rafude afan masih jani namun arga jalu man mahidah cisani bakar wakata bakar marbun dan demi cisani arga wasi rene asih jiran aku kuyat kan burungmu idur bibit jiri jiran ya kan guru jiran ini tu sajal ki. Ayo ribuliga abu meko ligalati akaman guddo romoti mal gorsita romo ballo hala romo foromiyara tra watajru kanani romo wa muda tajru argajira mal tufalajet teda matta namni sena yadam harredu dakite jira mamasi romo toko harredu dakite uba dakite indande tuwani si fayadullen ohurra ka atte fudakite galte indande tusogda yoda rae beladi sogda nyata nadafi harren didama dotto sogda sayo rakatan illen dandetten baada tuwani si fayadu kana fuyun sena jirurra kastel man oromo kana ankara miniki jalqaba miniki lamafa halisillase jalqaba halisillase tanu rami ba mani godatu partina dabiya bulki jiru kun parti bilsigina jene parti bilsigina kuni isa miniki jalqaba umeje chuda mata kana buli jirra mi damu jirra isa kana de kaada ba fadati ilman oromo kale baraten jiru ani miita duran arramo ilman baraten qamna doktora professora injinera hin qamna isaanitti gaafanii kallattii dhammaan fakkaata seenaa darbelle yaadanne arramo waan keessa jiru waan jennu yaadate oromoon wal cinaa hin dhaabbanne sirnaa wal cinaa dhaabbachuu qaba wal duukaa hin buune wal duukaa buufama kun duuni kun ta'e ilaalu miti kun immoo hidhamu kun ta'e ilaalu moti kun immoo ni beela'u kun ta'e ilaalu moti waan qabni cufan yaada qabeenyaanitti wal cinaa dhaabbachuu qabna harka wal qabachuu qabna jedhee dhaamsa oromootaa dhaamadhaa gurra oromootaatti nagaa jaalla. Romtichi gujjiidha dhimma oromoof oromiyaa irratti dhaamsaaf yaada bal'aa nuu qoddeef guddoonsi galatoonfadhanis uummata oromo balloon siif hanga'aa horii buli fuuldura sitti deebiinsi odeeffadhaa nagaatti. Ulfaadhaa fayyaanaa ta'a. Hordoftootaaf dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa jaallatamu akkuma afaan oromticha gujiirraa dhageessan yeroo ammaatti dabballoonni mootummaa kuneeffataa impaayera Itiyoophiyaa koloneel Abiyyiin durfaman kanaa honota konyaa gujiilixaa garaa garaa keessa bobba'uudhaan uummata walitti qabanii waa'ee jaarmiyaa isaanii kabadhaadhina yookaan bilisiginnaa jedhamu sanaa uummata barsiisaa kan jiranii fi gochaan isaanii kunis kan uummata dhibee koronaa vaayirasiif saaxilu ta'uudha kan oromtichi gujii kun dubbate. Dabalataanis oromoonni ilaa ammaatti hidhamanii jiraatuu fi bakki isaan itti hidhamanis kan hin beekamne ta'us kaaseera. Oromtichi konyaa gujii lixaa ona bulee oraarraa odeeffanni kun kanatti aansuudhaan ammoo haala oromoonni lixa oromiyaa maccaa konyaa qallee wallaggaa keessa jiran odeeffatuuf gamasitti bilbilee odeeffannoo arganne isiniif dhiyeessinaa. Innis muuziqaa ce'umsaa kana booda isiniif dhiyaata ammas turtiin keessan nu faanaa ta'u. Akkuma waliin quba qabnu neetwoorkiin bilbilaaf intarneetaa erga badee baatee afur ol qabsiiseera dhuma bara 2019 isa badetti amma dhufee haa ta'u ammas sirriitti hojjechaa hin jiru. Mee maaluma keessa turtan erga neetwoorkiin bilbilaaf intarneetaa badee baatee 4-5 kana oromoon lixa oromiyaa maccaadha. Hunda kaasuun illee dadhabdu haguma quba qabdu uummata oromoof ibsi. Hayyee haala hamaa yookiin haala rakkisuudhaan namni yoo dhukkubsee mana yaalaatti wal geessuuf illee bilbilaa wal waama ture wanni biraan egaa waan jajjabee namni illee waan adda addaatiif bilbilli gaa lafee isa akka lafee tajaajilaa ture. Ammoo aangoo qabaniin egaa mootummaa gonfataan uummatarraa kutee uummanni rakkoo hamaa keessa ture. Barataan illee kan yuunivarsiitii jiru jechuudha. Maatii isaatti bilbilee maatiin isaa maal akka keessa jiru maatii isaa keessaa namni illee du'ee yookiin namni wareegamee gadda taa'ee hin dhiisee biddeen hirmii illee kan nyaataa ture jiraa jechuudha. Dhugaa dheeyyee. Haala kana hundumaa utuu quban qabaatiin uummata nan bulcha jedhanii yookiin anatu harkaa qaba jedhanii ittiin maqaa waaman akkasittiin hacuucanii hacuucamnee illee kana keessatti. Rakkoon jajjabduu nurra ga'e ammatti immoo egaa gadhiifne jedhanii dubbatu haalli itti gadhiifame kun immoo hanqina qaba. Dhugaadha bakkoota garaagaraatti yaalee hin seenu neetwoorkiin bilbilaadha keessuma onoota qillee wallaggaa akkasumas lixa wallaggaa kanneen akka Begii Gidaamii Koborii akkasumas baadiyaa hona mana sibuuttis bilbilee takka argachuu hin dandeenye inni aangoottis goorittis akkasuma mee rakkoo attamiitu jira isa kana ibsatummaan. Kun egaa duraanuu yeroo neetwoorkiin ture mataasaayyuu egaa sababii ofii isaaniiti goboo barbaanna jedhanii uummata keessa socho'an jedhanii kallattii irra socho'an irraa neetwoorkiin balleessuu yoo ofii isaaniiti
kalati sana rajira sanille networkin ballesu hal kana idama bakki inni tiyo jitan jiranne bakku bisani ti kosuma yoki sochira kan sanara networki ballesani bifatti intantu jira amma mo gattine kan jiran dambidollo gaddifame gindi gaddifame networkin chufti gaddifame jettu miti haye kana kanati fayedamani magalale ejo nanni beku yoki magalale makansa ne dinna naman ke setti gaddifame ammo magala tokko yoki dandosa kete sammo baka mukine torki yoki magrowe bihan jiran ti jirani dugala la amma ma yero na fati aso ni networki ni bilbila kanum tike yu kulkulumiti sagalen ke addanti te dufa ant amma konya kellem wollagamo li tawollagamo ba wollaga ke satti argamta bakka itargamtu kana mo baati afuran kana qabeenya gubate nama ajjefame kan ke sa qabdo sonu kafte anama bakkin itargamu kellem wollaga ke sada haye daga sodana genya di si bakka tadi tuka ni rejru yoki ganda ko imachu ndandau ugada ega mana kana tugu bate sana tugu bate je ani ru bachura yo ni gata e wara kata ndrati barre fate ba yina satin hime male akazita fani yon sitini majere ga yero dera na tugu bachura nda ugada me kesu ma konya kelle wallaga hona awwa galan akasuma gara kebbe kaaki ke satti gara garje da takkamale kabenis barbadau oromona kamale umu kesuma una wagalan ke satti oromonni ba oromiya da honota frankan longe rukutamani kesa ganna kudane duragarali oromiya macatti bakatani shamarran oromo fawan oromo gara sodoma oli gudedemu kabeni sane gututti barbadawu gara gambella tille bakasu sane gambella rati na kunnamani ti esera me warrote jo kanan ukasi amma ka wazumati bakka tokko namin tawu nami gidamin naka gidami da dambidollo naka dambidollo kake kebe naka haye akuma kanati turti turti ke sega de fannonu dirage nyejiru amma nanno garje dati akuma networking bade dalle gare la fajedamu harmoti hada muja sanu ulfa ajje sani harma tiburani garay ferra kani bra de mane chura raya ti sabiya yogi makala ke ajje dani kanu waman sun haye dabalata na amma simo nanno he na idoje da muti garje dum bukeje chu warana bilisuma oromo jiwali tikfasani sanaboda debi ani hawasa namaja akasuma najesani darbani jechuda san tole antu badamo kabu warani akawarana tisachu warani mesha bate dema mesha bate le mesha bate tirukas garu mo ergai tirukaye warana bile darbani debi ani dakani hawasa kama ujisa dalagasa gunajirasa ee daldala sati bijole sagul jechuda kanoliga de murat ajjecha su kanisa irretira tu jechu haye ajjecha sarra kanisa kanisani harmoti kalan kanisani rasasa rukutu bre darbelle akatti hawasi yoki namni ni kan duran ilale jilu da jedani ti amanani ofisa ni di sanja dani rasani kalu kiran murani gararra kawu hawasi akasitti mi damajira kama itti imatanille injiru sanni yo kararratti namatti dufan hundum tinu inni fada sibili fada inni wara meja warana bate demus wanti addadaba unjiru hundumatu addabili summa oromo yofi warana tifakaza atishaneda o greater shanedi kankana jedunitu namadararu nami baygalu fille jirusa guye guyage gefachu fille yaddo kasige se jiraje chudamani ega guddo wan namagaddisi suda addatamo wanti namaraju warana bil summa oromo bo yo kala kasanjedit shane yo kan shifta banan kana torbe lamatti balle sina baati lamatti balle sina kajida turan kuno ganna lamalakku siseera dimma interneti fi networki bil blammo dibe corona virus wal qabate yero addu tu ti kan sa sama ko taturan shifta da fiti dandi ga fata jiru waka shiftan ol kunna mu fiti wan kana goda jiru ka jadu fi asasa ne ke tammo ya addu ka san gaban torke ma warana bi summa romo abbe amma tiga kama hawasa romo ti nya kalle wallaga ke sajrata waraanni bilisummaa oromoo boon agam isaan yaaddessee jennaan kan isaan aga kana sodaatanii neetworkii bilbilaaf intarneetaa yeroo addunyaan dhibee koronaa vaayiras jedhamuun obba'aa jirtuu fi yaadda'aa jirtutti akka uummanni odeeffannoo hin arganne kan isaan godhan agam yaaddesseeti humna attamii qaba waraanni bilisummaa oromoo boon kan aga kana jara kana wawwaachise isa kanatti qaama hawaasaatti qabatamaatti beektaa uummata oromoof ibsime waan dhugaatti quba qabdu. Dhimma waraana bilisummaa oromoo
dhimma koronaa walitti ilaalanii jiru isaan. Dhimma kana dhimma koronaa walitti ilaalaa jiru ammoo nuyi fi koronaa sunii fi isaanillee waa wal nuu caaluun qabu. Dhukkubii sun yoo dhufes haguma waraanni mootummaa nu fixaa jirudha kan inni nu fixuun ala waan addaa waan fiduun qabu. Ammoo sodaa isaan qabanii sodaa waraana bilisummaa Oromoo irraa qaban isa jabaa isa olaanaa ta'uu isaanillee mirkaneeffaneerra akka hawaasa tokkootti. Nuyi jireenya guyya guyyaa gaggeeffachuu innee yeroo socho'un shaneen eessa jira jedhu nu gidiirsu uleedhaan nu reebaniillee bakka itti inni jiru nu geessedhanii qaama hawaasaa garaagaraa irraa nama hedduu mudate kun kan isaan itti adeeman jira. Namni ulee dadhabeellee kunnootti yoo jedhan gara waraanaatti na deeman hawaasuma dararuu irraa kanaaf. Yoo immoo callisanii ilaalan fidi jedhanii nama tumu shaneedhaan waa laatte jedhu haala kanaanidha kan isaan na deeman sodaa guddaa irraa qabu sadarkaa. Neetoorkii balleessuu sadarkaa daataa balleessuu irra kan isaan ga'an feesbuukii balleessuu irra kan isaan ga'an sodaa jabaa sababii irraa qaban malee godina meeqa taanan kan wallagga kana keessa jiraannu kan neetoorkii nurraa bade egaa akka kanaan mootummaan uummatan bulcha jedhu neetoorkii irraa balleessee ta'a jechuun egaa waan yaadamu miti ammoo sodaa jabduu sababa waraana bilisummaa Oromoo irraa qabuudha kan inni akka kana godhee jechuudha. Ulfaa dhugaa amma meessa kanaa fi furmaanni maaliif dhaamsa gabaabaa fincarraasii kenna dhimma furmaata kanaa irratti yeroo baay'ee impaayira Itoophiyaa Dimokiraatessinaan hayyoonni Oromoodhaa kunnoo bara Dr. Haayilee Fidaafaa fi warreen isaan fakkaatan irraa ka'uudhaan obba'aa turanii gama kabiraatiin ammoo jaarmiyoonni Oromoodhaa qabsaa'aa turaniif hayyoonni Oromoo dhiyeenya kanas qabsoo karaa nagaa jedhaniitu itti nammanii jiru. Maqaa qabsoo karaa nagaatiinis Oromoon obba'aa jira. Wooboon garuu furmaanni bilisummaa Oromoo mirkaneessuu walabummaa Oromiyaa dhugoomsuuf mootummaa birmaduu Oromoof Oromiyaa dhaabbatuutu furmaata araaraaf nagaan jedhan kun soba ka jedhuun qabsootti fufee jira. Isa kamtu furmaata Oromoofoo maal dhaamta? Egaa Itoophiyaa keessatti miti ardiima Afriikaa irratti illee faraa nagaa qabsoofne jechuun waan yaadamu miti kan akka hawaasa tokkootti Oromoodhaafis wanta dhaamu wooboo kee jabeeffadhu meeshaa hidhachiisi. Tokkummaa kee beekadhu qeerroo kee ijaaru kan jedhuudha dhaamsan hawaasa Oromootiif qabu. Gochaalee ammeenyaa loltootaaf poolisoota mootummaa kuleeffataa impaayira Itoophiyaan dhuma bara 2019 eegalee egaa bara 2020 baatii amma keessa jirru kanaatti loltootaaf poolisoota Koloneel Abiyyiin kan Oromoota lixa Oromiyaa maccaa addatti ammoo konyaa qellaa wallaggaa keessatti raawwatee dubbatanii fixuun kan hin danda'amne ta'uu ka dubbate Oromtichi lixa Oromiyaa maccaa konyaa qellaa wallaggaa irraa bilbilaan odeeffanne kun ammas taanaan sarara bilbilaaf neetwoorkii intarneetaadhaa deebifne jechuun kan mootummaan Koloneel Abiyyi awweensaa jiru dhugaa akka hin taaneef magaalota lixa Oromiyaa maccaa muraasa keessatti kan deebi'e ta'uusaa fi ammas taanaan kan Oromoon beekuu qabu. Furmaata tokkicha Oromoof Oromiyaa ta'uu kan danda'u uummanni Oromoo waraana isaa waraana bilisummaa Oromoo wooboo jabeeffatuudhaan kaayyoo qabsoo gootonniif ayyoonni Oromoo qaqqaaliin irratti kitimamaniif arras aarsaa lubbuu fi qaamaa itti baasaa jiran kan walabummaa Oromiyaa dhugoomsuu bilisummaa Oromoo mirkaneessuu fi mootummaa birmaduu Oromoof Oromiyaa dhaabbatuudhaaf godhamu. Tumsuu hidhachuu wal hidhachiisuu fi tokkummaan kaayyoo sanatti bobba'uun furmaata waaraa Oromoof Oromiyaaf argamsiisuu ka danda'u kana qofaa ta'uudha kan Oromtichi lixa Oromiyaa maccaadha konyaa qellaa wallaggaa irraa odeeffanni kun dubbate uummata Oromoottis dhaammate. Isin dhaggeeffattoonni keenyas dhaamsaa fi dubbii Oromoota lixa Oromiyaa maccaa konyaa qellaa wallaggaa akkasumas lixa wallaggaa fi konyaa Gujii lixaa Hona Bulee Oraarraa odeeffannee isin biraan geenye kanarraa waan guddoo akka barattan abdii guddaa qabna. Turtii qaataa ilaammaatti nu faana qabaattaniif oraa bulaa jechaa aga sagantaa keenya yeroo taanu walitti deebinutti kan nagaa isinitti dhaammannu. Hana Tiiqii Dhugaasaaf Gulaalaa suur sagalee Mo'aa Buubaatii Humaan Nama Borii nu tolchinna.